Ashama harka fuune hordoftoota kiyya jaalatamoo fi kabajamoo baga jiraattan bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan. Murtii manni hidhaa taayee irratti waggaa 7 fi ji'a 2 murteesseen wal qabatee mee rakkoo taayeetii fi waan taayee irratti agarre waggaan 7 itti murtaa'uu taayee san dhugumatti taayee maal akka ta'e maaltu isaaf milkaa'e maaltu harkaa fashale taayee maalinni kan jedhu har'aan tana waan barame fakkaata sooshaal miidiyaa kanarratti mee waan deemamaa jiru waa'ee taayee kanarratti anis waan natti fakkaate waa dubbachuun dirqama. Dubbiin taayee dhugumatti gartee nama Itoophiyaawii ta'e kan gartee afaaniin hin dubbatin illee ka gartee sammuu keessaa isa hin dubbatin ni jirti jedheetiin hin yaadu sanumalleedha kan argaatiin jiru har'aan tana sooshaal miidiyaa kanarratti. Inni biraa gartee kan dhiheenya kana uummata keenyaaf gartee ajandaa ta'e waa'ee jimaan haraami jimaan halaali waan jedhu irratti fatwaa dhiheenya kana kenname irratti waan deemamaa jiru kanarratti illee aga xiqqoo takka yaada dhuunfaa kiyyaatiin qaba. Haga dhumaatitti nafaana tura dhiheenya kana kan YouTube irraallee badee jira hedduun keessaan nayyaafataa turtan ni jirra nin dhufa yoo gartee akka duraaniitti guyyaa hundallee dhufuu baadhee nin dhufa. Jalqaba irratti mee waa'ee jimaa kanaan wal qabatee agartee akka hawaasaatiitti nuti maal godhuu qabnu waan sooshaal miidiyaa irratti deemuu jiru kanaan wal qabatee waan jiru irratti xiqqasho yaada dhuunfaa kiyyaa dubbadheetiin bira dabra. Waa'een jimaa kanneen irraa ka'ee fatwaa gaafii gaafatamanii Dr. Kamal Muhammad Tilmoo godhan ka gartee jimaan haraami jedhu ka isaan dubbatanirraa kan kaa'amedha. Waan kana gartee namoonni gartee oowwisanii jimaan haraami jedhameetiin gartee kan akkasitti lafaa ka'ee namootuma gartee sooshaal miidiyaa kanarra jiranidha. Irra guddaa gartee jimaan kan inni qeeqa kaasu gartee keessattuu hawaasa keenya gartee kan jireenyi isaa jimaa irratti hirkate hawaasa baha biiftuudha Harargeedha. Harargee biraa hedduutu akka gartee qeeqa kaasee jira. Amma dubbiin waa'een jimaa waa lama. Warri gartee qama'ulleen fedhii dhuunfaa isaarra dhaabbatee akkamitti gartee jimaadhaan haraami jedhama kan jedhus jira. Kan ammoo gartee jireenya uummata Harargeetitti maaliif qoosama kan jedhulleen jira. Wanni kun haaraa miti. Amma durallee yaadattuun uuma kanaan wal fakkaatu waggaa takka dura moo waggaa 2 dura akkasii Sheek Alii Jimmaa sheeyni gartee biyya keenyaa sheeyni guddaan aalimni guddaan Sheek Alii Jimmaa bifuma gartee kan ammaa kana wal fakkaatuun akkasitti irraa dubbatanii akkuma ammaa kanatti hedduu takka qeeqa guddaa ajandaa guddaallee ta'eeti ture jechuudha. Asirratti waan hin arge akka nama tokkootitti waa'ee gartee haraamummaa fi waa'ee halaalummaadha hawaasa kamtu miidhamaa hawaasa kamtu fayyadamaa waan jedhu kanaa miti amma kana keessa seenuun kun hojii kennaa miti gartee kun nuti wallaaltotan ilaallatu sun dubbii aalimmootaati ilaallata. Aalimmantu gartee yoo wal falmellee beekumsaa wal falma aalimmantu yoo irratti waliigalillee irratti waliigala. Aalimman ammoo gartee lakkee kun akkas ta'uu qaba kun ta'uu qabu wal falmuu waanuma jiru jechuudha waanuma gartee diin keessallee jirudha akkasuma gartee jiruu fi jireenya keessallee waanuma jiru sun nuun ilaallatu garuu an amman tana waan hin arge waanuma hunda keessaa waan dhufu ajandaa dhufu hunda keessatti akka hawaasni gartee baraaxayaa gamaa gamasi haraam halaal yoo isin ilaaltan amma hagamta ka gartee walirratti duulu akka hawaasaatti gartee fakkeenyaaf beekaanis wallaalaanis hundi itti hirmaatee akkamitti gartee haraam jedha akkamitti halaal jedha inni kaan gartee kan halaal jedhu san balaaleffata inni kaan kan haraam jedhu balaaleffata shuuf amma hawaasa iyyuu waan keessa jiru sadarkaa amma waan kana beeke namni amma jimaa waan jedhu san qofa gartee gubbaa kana qofarra laala malee haga keessa fagaanne laala. Haga sheekotiis gartee adda qoodannee inni kaan sheekotii halaal jettutti qofatu sirrii jedhee amana inni kaan sheekotii haraam jettu qofa sirrii jedhee amana hagana takka irra geenna jechuudha. Garuu ammoo dubbiin bakka gartee yookiin garaagarummaa sheekotiitii fi maalii qofa osoo hin tahin jireenya hawaasaati. Fakkeenyaaf amma hawaasni bahaa biiftuumma jireenya kiyyaadha amma jimaan jireenya kiyyaadha. Bakka kana irratti na offolchaa. Sheekotiin bakka biraa amma fakkeenyaaf sheekotii Arsii yoo fudhanne. Jimmallee amma akkuma Harargeeti xiqqashuma garaagarummaan jira jimmaan keessatti illee jimaan hawaasa tajaajiluudhaan kan inni beekamu jechuun qamaatii qofaa miti. Kabiraa Guraagee bakka garaagaraa keessatti baramaadha akka Harargeetitti yoo humna qabaachuu baate illee jechuudha. Waan argaan sheekotiin bakka biraa gartee ka bakka jimaan hin jirre amma fakkeenyaaf naannoo Arsii Baalee yoo fudhanne bakka hedduu keessatti keessattuu magaalaa xixiqqoo fi baadiyyaa keessatti namni tokko jimaa qaba jechuun akka nama gartee fakkeenyaaf namummaa irraa bahee hattuu kashlabbee nama gartee bakka namummaa hin qabne akkasitti ilaalama. Gara Harargeetitti yoo gadi dhufne guutuun jireenya hawaasaa yeroo jedhamu waa'een amantii wal qabatulleen kan gartee achi keessa hajji ittiin godhamulleen kan gartee sheeyni darasoota qaraasisu tokkolleen darasaa gartee kuma 60-70 yoo qabaatellee darasaan sun hundi gartee kan ittiin qaariyaa jiraataniitiin ittiin qara'aatiin jiranilleen sanidha. Bakkuma biraa irraa yoo dhaqanilleen wanni hundi masgiinni biyya sanii guutuu wanni hundi kanaan jechuudha kan inni gad dhaabbate. Kanaafuu gartee amma Harargeedhaaf beeke akkatama ajaa'ibdu kana miti amma namni hedduun onlaayinuma laalee akkatama gartee jireenya naannoo isaa san qofarra dhaabbatee ajaa'iba. Dhugaadha wanni tokko wanni faallaa keetis ajaa'ibsiisa. Bakka naannoo ati jirtu keessatti baramaa miti akkuma jenne kana bakka biraatitti jimaa qabamuun akka duriyyee kashlabbee hattuu waan akkasiititti ilaalama. Garuu achitti jireenya wannummaan jiraatamu guutuunuu jimaadhaan. Akka gartee bakka ati dhalatte sanitti yookiin waa'ee kashlabbeen qoftiin qabamuudha akkas ta'uu san qofa osoo hin tahin namni kamiyyuu
inumayyuu gartee sheen illeen ka qama'ee akkasitti gartee kitaaba ittiin baasu kan gartee qaree akkasitti ittiin hojjetu barataan qama'ee akkasitti gartee kan ittiin hojjetu jira kamiidhulleen akkuma jirutti tahee jechuu hiyya haala ajaa'iba akkasii sanirra dhaabbatanii sheekotiin bakka biraallee an akka nama tokkootitti akka nama jireenya kanniin hundayyuu beekuutti dhiifama naa godha waan tokko akka naannoo dhaloota keetii qofarra dhaabbattee ajaa'ibuus naannoo dhaloota keetii qofarra dhaabbattee murteessuus osoo hin taane bal'isanii achi fageessanii yaadutu irra bareedaadha jedheetii yaada. Anama beeki waa'ee kanaatiin wal qabsiisee jechaatiin hin jiru. Amma fakkeenyaaf ijoolleen harki asumaan waan tokkoon isinii dhaaman. Amma fakkeenyaaf Arsii Baalee haa ta'u bakka biroollee amma Shawaa Wallagga keessatti illee akkanatti namni tokko jimaa qaba taanaan akka waan namummaa irraa baheetitti ilaalama. Isin ajaa'ibuun qabu warri biraa kan akkas ilaaluulleen jira akkaataa guddina isaati. Walii beekutu irra wayyaa bar garaagarummaan bar saba kana saba bal'aa wanni jedhamu bal'inni bar waan kana nutu gartee beekee itti fayyadamuu wallaalla malee amma sadarkaa ittiin wal arrabsuu ittiin gartee wal hawaasa gartee yaada adda addaa qabu wal fakkeessuudha kun walii hubatuu dadhabuudha namuu akkaatuma qabalee isaa qofatti yaade akkasuma gartee waan dhufu kamiyyuu ajandaa tahee karaa warra siyaasaatiin ajandaa ta'ee yoo farfamuudha hatta ajandaa kanas namoonni jalqaba ol baasaniitiin isan kan agarre ijoollee gartee fakkeenyaaf mootummaa deeggartu miidiyaa kanarratti illee takka takkaan karagaatiin turre jechuudha kanaafuu wanni akkasii illee akka jiru hubadhaa kabiroo warroonni gartee amma jimaa yeroo gartee waa'ee sheekotiin dubbatan hedduu takka akkanatti isin bibbisu karoora gartee fakkeenyaaf warra mootummaa warra biyya bulchaa jiru warra bilisiginnaa keessatti jimaa yoo danda'anii fi danda'uu baatan illee jimaa gartee akka isaan karoora isaanii keessa jiru balleessuudhaaf jechuun akka karoora isaanii keessa jiru yeroo garagaraatitti fakkeenyaaf akka dubbatamaatiin ture hin dhageessan jedheetiin yaada sanillee akkasii quba qabaadha araan tana fakkeenyaaf sababa sheekotiin waa'ee diidii irratti kana dubbatteef akkanatti gartee kan nama hedduun nama sheekotii arrabsu fa'aa agarre gaafa san akkami ka jedhu kanallee xiyyeeffannoo keessa galchuu qabna wanni dhufu hundi nu qoqqooduun qabu yaa jara keenya walii beekuu qabna jechuudha an akka yaada kiyyaatti kanaadha kan natti mul'atu tole ayyee waa'ee taa'ee danda'a reedooti dhugumatti nama Itoophiyaa Oromoo qofa miti bara nama lammii biyya sanii tahee nama Itoophiyaa tahee kan waa'een taa'ee kun yooma afaaniin dubbachuu baatillee mataa keessatti akkami sila jaarraa kana keessa namni akkanaan jira namni isan jechisiisin hin jiru isa kana har'an tan ammoo qabatamaan argine taa'een waggaa 7 fi hagas ittiin murame jechuudha waggaa 7 nama ajjeesee miti gaafa gartee aangoorra jiru meeshaa ofiin eegi jedhanii kennaniif sanuu meeshaa san osoo inni akkuma gartee mana jireenyaatu narraa fudhattan meeshaa keessanillee narraa fudhaa osoo jedhu mana isaatii fuudhuu didanii akka gartee yakkaatitti ittiin himatanii meeshama ofii isaaniitii kennaniif gartee gaafa aangoorra jiru by the way taa'ee danda'a reedoo aran tara waggaa 7 itti murame sanuu bar osoo ragaa ittisaa kan inni yaammate namni sadihiin osoo dhagahamuu qabu hatta sunni osoo hin dhagamin bifa diraamaa fakkaatu asirratti awwaalama ijoollee gartee bilisiginnaa deeggartuu yaada isaan jedhan tokko jira kaa orni conversation miidiyaa gartee doktor itti aanaa habtee fa'aa ka gartee isa gaafiif deebii godhaniif inni gartee hidhaa seene booda viidiyoo isaa cicciranii gadi dhiisaniitiin murtii kana itti guddisan warra jedhu fa'aa agarra ijoollee gartee bilisiginnaa deeggaran jechuudha mee garasitti as deebinaa taa'ee danda'a bilisiginnaa warra itti makamee miti warra gadi dhaabe namni hanga taa'ee danda'a itti jibbamee itti arrabsamee itti qeeqamee aarsaa kafalee bilisiginnaa gadi dhaabuudhaaf ifaa jiru haga gartee nama paartii keenya kana ni jabeessa jedhee itti amanu hunda alarraa itti afeeree paartii kanatti as dabaluutiitti hin dagatin hangaasaa faana dhufitti dabalee taa'ee danda'ati bilisiginnatti namni dabalee taa'ee danda'ati hangaasaa fa'aa jechuudha karaa kanaaniin uummata kiyyaaf jijjiirama fida jedhee fuula duratti kanaan uummata keenyaaf hojjanna jedhee itti amaneetiin karaa kanaan itti seenee yeroo deemu ammoo karaan ittiin uummanni keenya ittiin miidhamu paartii kana tahuu argeetiin kana caalaa uummanni maqaa kiyyaan gowwoomee maqaa kiyyaan gartee guyyoomee achi miidhamuu hin qabu ka jedhuun dirqama gartee aarsaa fedhe kaffaluuf as bahee jedheetiin akkasitti dhufe jechuudha warra gartee faarsuudhaan itti makame inni duuba gaafa itti amanu akkas godhee gaafa as deebi'ellee akkasumatti namni hanga isaa paartii san keessa taa'ee osoo paartiin jijjiiratiin osoo paartii san keessa bahee gartee yookiin paartii biraatitti hin dabalamin bilisiginnaa tahee achuma keessa taa'ee dhugaa jirtu namni hanga taa'eedha dubbatee jiru anamma akka abduutitti goota jaarraa kanaa isa gartee seenaadhaan kaleessa gartee nuuf himanii isa kaan dubbii kaan itti dabalanii goota akkasii goota akkanaa jiran sana osoo hin tahin arran tanaan goota jaarraa kanaa yoo jedhaman taa'ee danda'ati. Waan itti amane sana irratti xiqqoo gartee namni akka isaa hojjetilleen hawaasa isaatiif sagalee ta'illeen haga namani gaafa dura hidhaa seenu ammoo asirrattuu gartee milkaa'ina taa'eedha waa sadii hin arge jalqaba hidhaa seene gaafa san namni hedduun itti kolfaati ture maaliif akkaataa inni duraan gartee qabsaa'ota irratti duulaatiin ture gaafa gartee bilisiginnummaa irra jiru jechuudha
haga bilisiginummaa iri haga inni hidhamutti namni hedduun hin beekneef diraamaa dalagaa jiran haga jedhutu akka bara. Achi keessaa bahee ani gartee gaaf sanatti fakkaateen kana godhe dhiifama jedhee hayyoota gaafa san irratti duule hunda dhiifama gaafatee haala ta'e san hunda gartee annatti fakkaatee godhee jedheetiin ifatti ummata isaa dhiifama gaafatee ummata onnee ummataa keessatti deebi'ee osoo doorsifamu. Wanni biraa hafee bara gaafa gartee maal jedhee yeroo gartee hidhaa seeruu keessan viidiyoolee gartee amma haasawu kanneen irratti jechuudha. Akka gartee biyya alaa deemu. Akka gartee fakkeenyaaf jechuun as keessaa fira fakkaatanii nama isatti dhiyaatutti erganii as keessaa bahii rakkoo guddaa sitti dhufaatiin jira gara biyya alaatitti dhiyeessii waan jedhudha. Lakkeen baqachuu fi miti as keessatti aarsaa qabu fudhatuudhaaf jedheeti. Silaa maal godhamu deema jedhame kaa eega inni gartee hidhame san boodadha kan dubbatame jechuudha. Isaa dhiyeessuudhaa deemu qabne jiran miidhaan illee irra ga'uu danda'a jechuudha. Haala san hunda didee paartii isaaniitti kaanii beekaa mala isaaniitis didee taa'ee kabiraa lammaffaan kan gartee warri mootummaa kana deeggaru warraan tana inumayyuu sababa hidhama isaa yookiin gartee waggaa torba itti murtaa'uun kun akka rakkoo gartee dogongoraati jedhanii haragaadhaaf kan isaan dhiyeeffatan horni conversation miidiyaa gartee inni irratti gartee gaafiif deebii godhisan. Horni conversation isaa hidhamuudha deemu sossobanii haasofsiisanii inni hidhamu eeganii adda kokkutaniitiin gadi dhiisanii milkaa'ina taayeen milkaa'ee keessaa horni conversation irratti isaa ta'u miidiyaa hundarratti haasa'e taayeen baay'ee Itoon Forum miidiyaa irraan tan agartee akka Itoophiyaatitti hordofamuudhaan sadarkaa tokkoffaa irra jiru Itoon Forum kan gartee afaan Amaaraatiin dabarsuu irratti gaafiif deebii godhee yoo gartee waan dhufamu hin beekamu sagalee kiyya kana waraabaa naa dabarsaa jedhee achirratti gaafiif deebii godhee OMN irratti godhee BBC irratti godhee sagalee isaa bakka hunda kaatee yeroo information gartee akka hidhuudhaaf deeman akka isarratti gartee yaaliin adda addaa godhamaatiin jiru ayyoo miidhaan irra gahillee yoo hidhamellee sagalee kiyya naaf dabarsaa jedheeti waraabee kaa'ee jechuudha. Amma fakkeenyaaf horni conversation isaa hidhaa jiru nama hidhaa jiru akkas godhaniitiin murtii itti jabeessan achirratti gartee waan hin taane haasofsiisan waan taayyeedha bar itti amanee aarsaa kamuu kaffalu ilmaan kee hoo jedhee gaafate bar itti aanaabtee horni conversation isin jettan kanarratti bar ilmaan kee akkami waa'ee ilmaan kiyya maal godha ilmaan kiyya ilmaan Oromootiin garaagarummaan qabu an akkanatti guddadhe ilmaan kiyya akkanatti guddisan aarsaan kamuu yoo dhufe an homa ilmaan kiyya ilmaan Oromootiin garaagarummaa ilmaan biraatiin garaagaru ilmaan Itoophiyaanota biraatiin garaagarummaan qabdu jedhe milkaa'inni isaa guddaan tokko fakkeenyaaf amma wanni hidhameef maalinni waan inni dubbatu kana bara sodaatame akka hidhamuu deemu beekee dursee waan information kan argatee fi waan silaa dubbachuudhaa deemuuf dura afaan Amaaraatiin afaan Oromootiin waraabee miidiyaa hundarratti kennate maaliif jennaan waan silaa gartee harkaa fashalsuudhaaf deeman kan afaan qabuudhaan deeman akka inni gartee ummataaf dhugaa jiru tana hin ibsine akka inni gartee waan kaleessa turerraa waan beeku waan achi keessa paartii san keessa ka ture beekuu fi waan boru ta'ullee akka inni hin dubbanne wanni hidhamuuf bartanaa fi tana beekee dursee miidiyaadhaan naa dabarsi gartee waan hidhamellee yoo wareegamellee jedhee kaa'ate jechuudha. By the way taayee danda'a waan namni gartee kana godhi jedheetiin sossobee keessaa baasuu miti. Horni conversation qofarrallee miti. Miidiyaa hundarratti gartee kaa'ateeti jechuudha. Dhaammate naa dabarsiidha. Itti milkaa'ee jirallee jechuudha tan. Horni conversation irratti gaafiif deebiin isaa kutaa lamatti kan dabre afaan Oromoo afaan Amaaraatiin jechuudha. Wanna takkallee hin hambifanne taayeen bas waan jiru dhugaa jiru hunda qulqulleesseeti jechuudha. Kasadaffaadha bar nama alaatirra nama paartii san keessa jiru faallaa paartii sanii yoo deeme kan miidhamu isaa kan aarsaa guddaa kafaluu isaa bar kan gartee wareegama gartee galatoomillee hin qabne kan eenyu wareegamellee osoo hin beekne aarsaa kafaluu isaa inni garuu himatee an kunoo kaleessa kanaafidha har'a ammoo bakka san hin jiru akka ayyaada hin jiru jedhee himatee osoo jidduu kanatti hin ukkaanfamin as bahee hawaasaan wal argee har'an ta'uu isin argatan sooshaal miidiyaan guutuun warri duraan calliselleen an dhugumatti waggaa torba itti murtaa'u san chaappaa torbaan dhawamee akka gartee onnee Oromoo keessa seeneen argan dhugatti. Anamma akka nama wallaala tokkootitti goota jaarraa kana dhugumatti nama gartee dhugaa irratti xichoominaan mata jabinaan gootummaadhaan waan jedhe san irratti wareegamu taayee danda'a irratti hin argan dhugaa dubbachuuf. Hundaafiyyuu rabbiin gartee dhugaan inni gartee akkasi qabatee mata jabinaan irratti gartee xichaatiin ture sun isa haa baaftu. An V8dhaan deemuun an dhuunfaa kiyya jiraachuun ilmaan kiyyaa fi haadha manaa kiyyaa mana ho'aan keessa jira caalaa dhugaa uummataa tana baasuutu naa wayyaa jedhee dhugaan inni qabate sun isa haa baaftu. Dhugumatti har'aan tana onnee Oromoo hunda keessaa dubbataa jira. Onnee Itoophiyaanota hunda keessaa dubbataati jira taayeen danda'a. Bara garaatitti Oromoon tun bara abdiin murattu bada sodaachisaa ammaa gartee akkuma kaleessaa mala godhanii gadi dhiisan tana eegaatiin jira beeki. Goota hawaasa isaatiif uummata isaatiif jiraateedha jedhee fudhaan akka nama tokkotti. Ana bula abduu moobaayila biraayan qophii biraatii warri deebinutti nagaan naa tura.